bashannansiistuu fi akkasumas isin yaadachiistuu fi walalooti aanu kanas ka qopheesse akkuma beektan shamara dura as dhaabbatte keessaa Nasiiboodha. Nasiiboo, please. Galatoomii seenaa. Maqaan kiyya Nasiiboodha akkuma beektanitti. Na agartanii? Gabaabduudha. Okay, harka fuuni ashama baga nagaan dhuftanii. Walaloon koo kaadhaa hangafa seenaa qabsoo Oromooti. Leenca Oromiyaa abbaa baddaa baalee kan diddaa gabrummaa bosonatti galee daandii bilisummaa kan nuuf saaqe kalee kan lubbuun laallannee kaayyoo isaa malee mee jeneraal Waaqoo eenyutti wallaalee mee jeneraal Waaqoo eenyutti wallaalee. Nama gammachiisaa seenaan goota kalee gabrummaa finqilee bosonatti galee kan sabaaf dhibame xiinxalee ilaalee ufittis as waamee waadaa walii galee biyya saba isaatiif falmachuu eegalee biyya saba isaatiif falmachuu eegalee. Rasaasa kaasee diinatti dhukaasee baroodee naasisee geeraree garnyaasee. Haleelee mancaasee qaroo isaa jaamsee gootummaa Oromoo diinatti mul'isee mirga lammii isaa haalan kabachiise mirga lammii isaa haalan kabachiise. Osomaa falmatuu dhibeen itti hammaatte maanguddoo Oromoo ufitti waammate waasiyaa du'a isaa biyyee sardamate waasiyaa du'a isaa biyyee sardamate. Goota duuti isaatis ajaa'iba taate kan diinni isaatu reeffasaa simate kan diinni isaatu reeffasaa simate. Jiruu isaa yoom diinaa jilbiifate ilmaan Oromootiif dabalee tokkummaa dhaammate kan asoo falmatuu lubbuun keessaa baate biyyeen nama didduu goota kanaa nyaatte biyyeen nama didduu goota kanaa nyaatte. Oromiyaa bahaa dhaloonni walaabu kan seenaa galmeessee akaakoof abaabu jiruun arguu dhabee reeffi kiyyan dhabu nagalchaa walaabuu jedheetiin dhaammatee goonni beeku urbu hojjeteetiin darbee homaa irraan gaabbu hojjeteetiin darbee homaa irraan gaabbu. Uummata Oromoo leenca hedduu qabna kan sabaaf gadooduu gootan adda addaa. Kan sabaaf gadooduu gootaan adda addaa hiriyooma Waaqoo jaarraa abbaa gadaa goota ija barbadaa leenca abbaa baddaa biyyeen nurraa nyaate garaan keenya gaddaa biyyeen nurraa nyaate garaan keenya gaddaa. Fakkaataa hangaasuu kan laalu garnyaasu kan mil'atu baysuu kan lolee facaasu kan hafuurri isaa diina biyyaa baasu. Morma diinaa ciree kan reeffa rarraasu goota kanaa dhabnee garaan keenya naasu goota kanaa dhabnee garaan keenya naasu. Harmeen Oromiyaa hin gaabbitu homaa hedduu magarsitee gootan onnee kumaa kan akka Korneel Adam Jiloo kan sodaanne homaa geeraree garmaasee mataa keessa tumaa. Diinaa farkan laanne jiruusaa gonkuma diinaa farkan laanne jiruusaa gonkuma. Aadaa akka leencaa harka akka qeerransaa morkataa murataa hin geeddarre kaayoosaa isa simatamee gali reeffi isaa seenaa gaarii hojjuun booddee namaa boonsaa nama kabachiisaa hundee namaa cimsaa nama kabachiisaa hundee namaa cimsaa. Gootonni Oromoo kumaatamaa kuma warreen ijaaranii kaayyoo birmadummaa kan wareegamanii falmaa bilisummaa tokko tokkoon isaanii keessaa maqaa yaama seenaan hin dagatu yoomuu yaadataman seenaan hin dagatu yoomuu yaadataman. Haji Abdullaahiif Elemoo Taaddasaa Kinfee Haajindeessaa Gishuu fi Guutamaa. Baaroo ilma tumsaa Maammoo Muzammiriif Nadhii fi Magarsaa Yuusufii Gammachiis Usmaayyoof Eebbisaa hedduun narraa hafee kam yaamee kam dhiisaa
hedduun narraa hafee kam yaabee kam dhiisa. Areeroo faajasan jaatanii aliifa abdii fi gurraacha godaanaa bonayya kan diinni obbaaftee gootan ilma aayya. Garaan nu gubatee lammii too maal wayya imimmaan hin qorree harmee Oromiyaa imimmaan hin qorree harmee Oromiyaa. Yaa lammii Oromoo nuti maaliif rafne harrallee Oromoo qalaan irraan hafne. Barattoota Oromoo harrallee Oromoo qabaan irraan hafne. Barattoota Oromoo qalaan irraan hafne kan akka injiinar Tasfaa'uu Camadaa biyyarraa baqatee Keeniyaa seene qabamee qalamee reeffa isaatis dhabne qabamee qalamee reeffa isaatis dhabne. Anis walaloo koo eebbaan hin gabaabsa uummanni Oromoo dagaagaa laliisa kan isiniif dhaamu mee tokkummaa cimsa. Aadaa keenyaa miti wal tuffachuu dhiisa tokkummaa yoo cimee gabrummaa mancaasa tokkummaa yoo cimee gabrummaa mancaasa waan dhaggeeffataniif galatooma fayyaa ta'a.